Kam jirtu nagaa keessanii affeerraa keessan guyyaa irraatiif galatoomaa jechaa carraa akka yeroo ammaa kana akka wal arginee yaada tokko waliif qoonnuuf carraa naa kennitaniif galatoomaa jechuun barbaada. Akkuma beekamu hanga guyyaa irraatti haalotuma dabarsitan keessaa akka muuxannootti wanti nuuf qoodanii hin jiraata. Turtii yeroo gabaabaa geggeessummaa keessanii keessatti waanuma hubattan yaada tokko nuu kaasaa kan jedhamu gaaffiin nu dhiyaachaa tureera. Gaaffiidhuma kanarratti hundaa'uudhaan dhiifamaa duraan dursee ani maqaan koo barsiisaa Bobanaa Yaadataa jedhama. Godina Iluu Abbaa Booraa aanaa Daarimuu ganda Guurii mana barumsaa Daangaa Guulaa jedhamtutti kan inni barnoota sadarkaa tokkoffaa baradhe. Bara sana kutaa tokko hanga 6 qofaatu ture. Carraa ta'ee kutaan 7 fi 8 erganaati kan dabalame jechuudha. Manni barumsaa Daangaa Guulaa suni bara 1972 yoon dogoggoruu baadhee kan hundaa'e jechuudha. Egaan gara yaada keenyaatti yoo deebine akkuma beekamu yeroo tokko erga gara geggeessummaa kanatti dhufne wanti hubannu hin jiraata. Isa kana keessaa immoo yeroo yoo qabaachuu baanne sa'aatiidhuma muraasa qabnutti yaada muraasa ibsuu yoo barbaachise yeroo baay'ee waltajjii uummataa kana erga gara geggeessaatti dhuftee yeroo waltajjii uummataa geggeessitu maaltu si mudata kan jedhu mudannoon tokko hin jiraata. Mudannoowwan kunis iddoo tokkotti mudannoon nama mudatu irraa baratama. Baay'ee isaa irraa baratama. Mudannoo irraa nama baratamaa beekamaadha kuni. Iddoo tokkotti wanta irraa baratamuu hin qabne jiraachuu ni mala. Baay'ee isaa garuu saayidii kamiin iyyuu dhufu kallattii kamiin iyyuu dhufu irraa yoo baratame of eeggannoo kan boriitiif nama fayyada jechuudha. Maal turee geggeessaan tokko itti gaddee iddoo isaatti kan socho'us ni jiraata. Baay'ee isaa garuu kan irraa baratee ittiin borii isaa jijjiiruu baay'ee ni mul'ata jechaadha. Yeroo baay'ee miira qofaan yeroo waltajjii hooggannu hin jiraata. Erga yaada qabnu uummataaf sheerii goonee ibsinee raawwannee booda yaada qabnu yaada finnee dhufne hubannoo haa ta'uu leenjii haa ta'uu mata dureewwan irratti waliin mari'annu tokko erga dhiyeessinee konseptii achi keessatti barbaachisu edda kennee booda uummata biraa hawaasa taa'ee nu hordofaa ture sana biraa fiilingiin nuu deebi'u wantoonni yaada nu ibsine sanarraa iddoo tokkotti gaaffiidhaan iddoo tokkotti bifa komeetiin iddoo tokkotti bifa itti gammaduutiin yeroo nuuf dhiyaatanu ni argina jechuudha. Isaan kana hundumaa teenyee miiraan jechuudha kan nu hooggannu. Miira gaafa jedhu waan immoo
waan ittiin agarsiifnu tokko gara deebiitti utuu hin galin, garuma deebii kennuutti utuu hin galin haalonni nurraa mul'atan hin jiraata jechuudha. Kunis gaaffii ulfaataa, gaaffii mootummaa sanaaf bifa mormiitiin dhiyeessuu, bifa mormiitiin mootummaaf gaaffii dhiyaatu, gaaffii siif dhiyaatu, gaaffiiwwan bifa aariitiin dhiyaatanuu si quunnamu jechuudha. Gaaffiiwwan kun gaaffii ulfaataadha. Bifa aariitiin si dhiyaate ati waan hin eegnedha. Waan mormii of keessaa qabudha. Gaafa kana bifa kanaan yaadannoo kee qabataa gaaffiiwwan kana sitti dhaga'ama, yaadannoo qabatta jechaadha. Iddoo tokko tokkotti immoo gaaffii osoo hin taane komee humnaa olii, komee mootummaa irratti waan si hin laallanne, waan hin jirre, waan ta'ee hin beekne, waan ati balleessitee hin beekne, waan ati quba hin qabne, waan mootummaa illee quba hin qabne, bifa dheekkamsuutiin, bifa si arrabsuutiin, waan irraa hin baratamne, waan hawaasa illee naasisu, sitti illee kan hin tolle si dhiyaata jechaadha. Yeroo kana wanti sirraa mul'atu in ajaa'ibsiifatta keessa keetti. Nyaara guurtaa, hin diddaa, waan takkaan argine ta'uu kee, waan hin jirre ta'uusaa mallattoo morma kee gamaa gamanatti qabuutiin sirrii akka hin taane deebii laachuuf yaaltaa. Yaadi kana fakkaatu itti akka hin kennamne carraa laachuu irratti badaa of kennaan taatu. Yaada kana fakkaatu yoo kan deebi'ee ka'u ta'e mallattoo gadduu wayii agarsiifta. Inni sadaffaan miira ofii to'atanii bifa salphaa ta'een mul'isuun akkuma jirutti ta'ee gaafa hubannoo sila laachaa turteetta, leenjii ta'uu leenjii kennaa turteetta, qaamolee ogeessaa ta'uu danda'a, qaamolee hawaasaa bal'aa ta'uu danda'a, qaamuma hooggantu qofa walitti qabattee caasaa kee qofa ta'uu danda'a. Hubannoo sila siif galee hubatte sana gaafa ibsitu namni yaadannoo sirriitti qabachaa ture, namni yaadni ati kaasaa turte sun, hubannoo ati laachaa turte sun yookiis leenjiis ta'uu danda'a, leenjiin ati laachaa turte leenjii sirriif hawaasa sana fayyadu ta'uusaa, mootummaallee kan gammachiisu, mootummaan kun wanti inni gochaa jiru kan nama gammachiisu ta'uusaa gaafanni bifa namatti toluun, bifa leenjii sana hin faalleessin gaafa namni hawaasa keessa taa'ee jiru tokko, namni poozitiif ta'ee gaafa yaada dhiyeessu, amma immoo miira gammachuutu sitti dhaga'ama jechaadha. Miirri gammachuu kun sitti tolaa,
hamma dandeessee bifa mataaraas ta'e namicha kana gammachiisuu, waltajjicha gammachiisuu, namoonni akka kanaa dabalanillee yaada akkasii kana kennan jiraachuu waltajjii sana keessaa gaafa argattu akka namnillee dabalee yaada akkasii kaasu gootaa. Hin gammaddaa, miira gammachuu agarsiiftaa. Ilkaan kee ilkaan namatti tolu yoo ta'es kan xiqqoosee cabaan jiru yoo ta'es rakkoon biraas kan jiru yoo ta'e dhimma seeqattee agarsiifta jechaadha. Hin gammaddaa, namoota illee gammachiisuuf yaaltaa. Guyyaa tokkotti waan nama mudatudha jechuudha. Kunis kan kanaan alaas jiraachuu ni mala. Inni kun lafa hawaasni bal'aan jiruttis namoonni muraasi jiranittis waan nama mudatudha jechuudha. Carraa biraatiin deebinee wal arguu hin dandeenya. Gaaffii kanaaf kana kan fakkaatu naa dhiyeessitanii akkan yaada kennu naaf eeruu keessaniif galatoomaa isiniin jedha. Misooma ariifachiisaa, ariitii, qulqullina, baay'ina, kalaqa itti dabaluudhaan isinii galadhee yaada. Leenjii yeroo darbe wal wajjin turre waan nama kaasuuf ka'e kana waan isin waa yaadattan naaf ifa. Inni kan biraa wanti dagatamuu hin qabne ariitii, qulqullina, baay'ina, kalaqa itti dabaluudhaan kan jenne kana qormaata gara milkaa'inaatti jijjiirre. Qormaata gara milkaa'inaatti jijjiiru. Qormaata milkaa'ina godhanii itti fayyadamu. Jabaadhaa milkaa'aa. Haala kanaaf kana kan fakkaatu kan biroo qabannee amma wal arginutti nagaan turaa. Galatoomaa. Jabaadhaa, jajjabaadhaa. Barri bara badhaadhinaa isiniif haa ta'u. Badhaadhinni itti fufaa.